wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 gubbaa gaafa ilaallu har'a mandara Daawititti fayyisaan isinii dhalateera jedha. Kanaaf Beetlehemitti inni dhalate sun eenyudha isa jedhuudhaafi kitaabni qulqulluu namni dubbisu argachuu danda'a jecha. Garuu nuti akka wal yaadachiisuuf walitti maa jirra. Inni Beetlehemitti dhalate sun maalidha? Fayyisaadha jechaadha. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon Ameen. Basma Ab ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon Ameen. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam hordoftoonni Sanbee Tuubii hundumti keessan biyya alaas biyya keessas kan jirtan sagantaa keenya kan hordoftan hundumti keessan iyyuu lafaaf bakka jirtan maratti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu? Waaqayyo faagalatu nuti nagaa keenya baga guyyaa dhaloota gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoos kan bara 2014 kabajamee ooluun isin gahee. Egaa Sanbee Tuubii sagantaa garagaraa qopheessee isiniif ni dhiyeessaa ture. Har'as kunoo beektota amantaa abboota keenya barsiisota keenya faarfattoota keenya faan sagantaa ayyaana qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hundumti keessan hanga dhuma qophii keenyatti akkana faana taatan maqaa Waaqayyootiin isin gaafannaa. Egaan warroonni haaraa taatan subscribe like share gochuu hin dagatina. Egaa amma keessummoonni keenya ofiisin barsiisuu gar keessummoota keenyatti isin dabarsa. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Jalqaba abbaa keenyarraa kaana jechaadha. Baga nagaan dhuftan. Ameen sinillee baga nagaan nu hidhanii Waaqayyoon sinaa kabaju jechuun barbaada. Kanattaan sudhaan hundi keessanoyyuu kiristaanonni bakka adda addaa jirtan baga ayyaana dhalannaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin geenyedha. Maqaan kiyya luba barsiisaa Hayilasillaasee Nagaashin jedhama. Eshi egaa abbaan keenya godina Shawaa Bahaatti mana lubummaa Naada'a itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaati jechaadha. Abbaan keenya nu kabajanii waamicha keenya kabajanii dhufuuf keessaniif guddaa isaa galatoomaan siniin jedha. Amma immoo gara barsiisaa keenyatti isin dabarsina. Toleshi jalqaba irratti hordoftoonni Sanbee Tuubii biyya keessas ta'e biyya alaa ta'uudhaatiin kan nu daawwataa jirani. Baga guyyaa ifaa dhalachuu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos baga nagaadhaan geessan jecha. Maqaan kan koo barsiisaa faarfataa qixxeessaa yaadataan jedhama. Oshi barsiisaa keenya isinis akkasuma waamicha keenya kabajdanii waan nu faana argamtaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa dhumarratti immoo obboleessi keenya akka Daawitii kiraaraa baganaadhaan kan nu tajaajilu obboleessi keenya nu gidduutti argameera. Innis nagaa nuun jedha. Eenyummaa isaas nuuf ibsa jechaadha. Shee hundi keessanii baga nagaa nu geessan. Ani Kaasaawwan jedhama. Kaasaawwan faarfataa Kaasaawwan fi kiraarii nan taphadha. Shee guddaa galatoomii. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Egaan maatii Waaqayyoo hundumti keessaniyyuu hordoftoonni keenya guyyaan kun guyyaa addaati. Guyyaa itti bilisummaa arganne, guyyaa itti Waaqayyo keenya dhufee itti nu daawwatee bilisatti nu baasedha. Guyyaa itti gammannedha. Nutis barsiisota keenya faana guyyaa har'aa kana waa'ee dhalachuu Kiristoos wajjin dubbanna jechaadha. Isa dura faarfannaa tokko wajjin inni faarfanna jechaadha. Egaan እንግዲህ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ሁላችሁም አንድ መዝሙር አብረን እንዘምርና ወደ ትምህርት እንሄዳለን ማለት ነው። ድንግል ፈጣሪዋን ወለደችው የሚለውን መዝሙር አብረን እንዘምራለን ማለት ነው።
ፈጣሪዋን ወለደች በመጠቅለያም ጠቀለለች የለምና ስፍራ ለእንግዶች ማረፊያ ግርግም አስተኛችው በከብቶች ማደሪያ የለምና ስፍራ ለእንግዶች ማረፊያ ግርግም አስተኛችው በከብቶች ማደሪያ ድንግል ፈጣሪዋን ወለደች በመጠቅለያም ጠቀለለች የለምና ስፍራ ለእንግዶች ማረፊያ ግርግም አስተኛችው በከብቶች ማደሪያ የለምና ስፍራ ለእንግዶች ማረፊያ ግርግም አስተኛችው በከብቶች ማደሪያ ነቃጠበባት የዳዊት ከተማ የጌታ መወለድ ታምሩ ሲሰማ ወረደ መልአኩ ምስራች ሊያወራ የሕፃኑን ክብር በምድር አበራ ይህ ምስጢር ግሩም ነው ከቶ ማይነገር ማርያምን በልቧ ትጠብቀው ነበር ይህ ምስጢር ግሩም ነው ከቶ ማይነገር ማርያምን በልቧ ትጠብቀው ነበር ድንግል ፈጣሪዋን ወለደች በመጠቅለያም ጠቀለለች የለምና ስፍራ ለእንግዶች ማረፊያ ግርግም አስተኛችው በከብቶች ማደሪያ የለምና ስፍራ ለእንግዶች ማረፊያ ግርግም አስተኛችው በከብቶች ማደሪያ egaan faarfannichaaf abbaan faarsaa waaqni keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan kabajameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u egaan amma gara sagantaa keenyaatti dabarra egaan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa waggaa waggaadhaan dhaloota Kiristoos dhalachuusaa misiraachoo ilillee guddaan gammachuu guddaadhaan ni kabajdi kanaaf inni Beetlehemitti dhalate kun eenyudha dhalachuu Kiristoos kanagaa haalattiin ilaallu jechaadha jalqabuma isaarraa kaasneet ni ilaalla jechaadha egaa abbaan keenya asirratti Beetlehemitti kan dhalate eenyu akka ta'e nuuf ibsu jechaadha sumaan Beetlehemitti inni dhalate kun eenyudha maaliif immoo dhalate isa jedhu nuuf ibsu jechaadha hordoftoonni keenyas hundumti keessan lafa jirtanitti barnoota kana xiyyeeffannoo guddaadhaan akka caqastan isin gaafadha gara barsiisaa keenyaatti isin dabarsa እሺ ገለቶማ አኩማን ዱራን ዱበዴ ከኦምሰረቲ በጋያና ለለና ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስን እስንጋይ የቻቲ ጋፊን ከይኩን ጋፊ ጆ ጋፊ አያና ከነ ከሰት እንደ ኬኛዩ የሞ አያና ከነ ከበይኑ ቤኩ ቀምኑ yootau ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ለለና ሳትረቲ የሮባዬ ጋፊን ከራዳዳትን ከውለ ይቹዳ ከነለተ ኤኙኒ yoo jenne ilaalle kan dhalate addunyaa kana samii fi lafa ummamtoota hundumaayyuu kan uume gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha kan dhalate raajonni raajidhaan kan dubbataniif raajichi Isaayyaas akkuma dubbate durbeen durummaa isheetiin ni deessi maqaan isaatis Amaanu'eel jedhama Amaanu'eel jechuun waaqayyoon nu wajjin ta'e jechuudha jedhee akkuma dubbate kan dhalate jechuudha samiif lafa kan uume addunyaa kana kan uume gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Amaanu'eel jechuudha Amaanu'eel nu wajjin ta'e yoo jennu Amaanu'eel nu wajjin turre yoo jenne dhuguma waaqayyoon yeroo hundumaayyuu ilmaan addaamirraan fagaatu garuu
cubbuu Addaamii fi Hewaan irraan kan ka'e waggaa 5,500 guutuu waadaa galee fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kennaan isaa yookiin immoo hafuurri qulqulluun ilmaan Addaam irraa fagaatee ture jechuudha. Waaqni fi Addaam darbummaa yookiin immoo balleessa isaatirraa kan ka'e fagaatee ture. Dhalannaa isaatirratti maal arganna yoo jenne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu wajjin waggaa 5,500 guutuu kan irraa fagaate Addaam jechuudha akka itti dhiyaatuuf nu wajjin guyyaa itti ta'e kabajne jechuudha. Kan dhalate gooftaa keenya Yesuus Kiristoos innis immoo Amaanu'eelidha jechuudha. Amaanu'eel jechuun Waaqayyoon nu wajjin ta'e jechuudha. Yoo ilaallu isaan dura kan jiru raajonni karaa adda addaatillee raajii dubbatan wareegamanillee aarsaa adda addaa Waaqa isaaniitiif dhiyeessanirra jechuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka kakuu haaraatti isaan wajjin ta'eetoo isaa wajjin haasa'uu yookiin immoo qaaman arguu hin dandeenye. Kakuu haaraatti irratti garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu wajjin ta'e yoo jenne raajichi Isaayyaas akkuma dubbate arrallee hanga addunyaan kun darbuutti jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaatillee akkuma dubbate deemaa wangeela barsiisaa hanga addunyaan kun darbutti isin wajjin jiraadha akkuma jedhe bara baraan ijoollee isaa wajjiniin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan jiraatu yoo ta'u kan dhalate isaadha jechuudha. Kanaafuyyuu kan dhalate yoo jenne uumamaa osoo hin ta'in uumadha jechuudha. Addunyaa kana kan mul'ise yookiin kan uume kan jiraachisu halkaniif guyyaa kan jijjiiru hunda keenyayyuu akka hojii keenyatti gatii kan nuuf kennu cubbamtootas gaabbiidhaaf umurii kan kennuuf qulqullootaafillee qulqullummaa kan kennuuf kan jajjabeessu isa gooftaa keenya Yesuus Kiristoostu dhalate jechuudha. Baga geessan. Egaa abbaa keenya Waaqayyo sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu. Egaa maaliif eenyutu dhalate isa jedhuuf Kiristoos uumaa keenya uumama osoo hin taane akka addunyaan kun guyyaa har'aa jettu osoo hin taane uumaa keenya akka ta'e Waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa akka ta'e gadi fageenyaan nuuf ibsaniiru jechaadha. Egaan barsiisaan keenya immoo asumaan barsiisaa qixxeessaanii Beetelemitti kan dhalate kun eenyudha isa jedhu kanarratti egaa waan dabaltanii egaa isin immoo itti fuftanii maaliif akka dhalatillee nuuf ibsitan jechaadha. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Tole galatoomaa jecha sumaatiin irra deebi'uudhaatiin hordoftoonni Sambee Tuubiidha. Baga guyyaa ifaa dhaloota gooftaa keenyaa ilma Waaqayyoo ilma durbee Maariyaam Kiristoos Yesuus baga nagaadhaan geessanii baga nagaadhaan ittiin nu ga'een jedha. Egaa akkuma ammaa abbaan keenya kaasan jechaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee dhaloota isaatii irrattidha kan nuti dubbataa jirru jechaadha. Kanaaf Beetelemitti kan dhalate kun eenyudha isa jedhuudhaatiif bal'inaan abbaan keenya ibsanii jiru jechaadha. Beetelemitti kan dhalate kana wanti nuti irratti dubbataa jirruuf namoonni baay'een isaanii isa Beetelemitti dhalate kana dhaloota isaa kana isa nuti kabajaa jirru kana namoonni hedduun kan hin beekne duraanis turaniiru har'as immoo ni jiru jechaadha. Kanaaf Beetelem keessatti namoonni baay'een dhalataniiru. Qulqulloonni baay'een dhalataniiru. Qajeelonni dhalataniiru Beetelem keessatti. Kan nuti amma kabajaa jirru kun garuu qajeelota achitti dhalataniif waaqa isaanii kan ta'e qulqulloota achitti dhalataniif waaqa isaanii kan ta'edha jechaadha. Waaqa waaqotaa kan ta'e uumaa hundumaa kan ta'e jechaadha. Isa jalqaba Addaamiif ijoollee Addaam hundumaatiif waadaa kan gale Kiristoos Iyesuus jechaadha. Isa kanas immoo ogeessichi qulqulluun abbaan keenya Luqaas wangeela isaa gaafa barreessu jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 gubbaa gaafa ilaallu har'a mandara Daawititti fayyisaan isinii dhalateera jedha.
Kanaaf Beetelemitti inni dhalate sun eenyudha isa jedhuudhaafi kitaabni qulqulluu namni dubbisu argachuu danda'a jechaadha. Garuu nuti akka wal yaadachiisuuf walitti maa jirra. Inni Beetelemitti dhalate sun maalidha? Fayyisaadha jechaadha. Luqaastu dubbate. Kanaaf nuuf kan dhalate sun Beetelemitti inni dhalate inni nuti kabajaatti jirru kun jechaadha. Fayyisaa keenya akka inni ta'e. Inni immoo eenyudha fayyisaan sun isa jedhuudhaaf maqaa isaa wajjin kaa'ee jira. Kiristoos gooftichaa jedheetiin jira jechaadha Luqaas. Kanaaf Beetelemitti kan dhalate eenyudha isa jedhuuf gabaabaadhumatti gaa gooftaa akka inni ta'e maqaan isaa Kiristoos akka inni ta'e qulqulluun abbaan keenya Luqaas ogeessichi wangeela isaa irratti barreesseetiin jira jechaadha. Kanaaf inni nuu dhalate kun fayyisaa keenyadha, qoricha keenyadha jechaadha. Baga guyyaa dhaloota ifa dhaloota gooftaa keenyaa fayyisaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin baga ittiin geenye jechuun barbaada. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Ni dhalate qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Egaan dhugumatti Waaqayyo sagalee jireenyaa isin haa dhageessisu. Egaa hordoftoota keenya inni dhalate kun Beetelemitti inni dhalate kun eenyu akka ta'e obboloonni keenya barsiisonni keenya abboonni keenya nuuf ibsaniiru jechaadha. Egaan walumaa galatti egaa Beetelemitti kan dhalate kun mootii moototaa akka ta'e waaqa keenya akka ta'e namoonni hedduun dhalatanis waaqa keenya akka ta'e nuuf ibsaniiru. እንግዲህ አማርኛ ብቻ የምትሰሙ እህት ወንድሞቻችን ደግሞ ወንድማችን አንድ ላይ አጠቃሎ ወደ በኋላ ይገልጽልናል ማለት ነው። ዘማሪ ካሴ ይገልጽልናል በአማርኛ። አሁን ኤጋ አማ ማሊፍ ዳለቴ አማ ቤተልሔምቲ ከነለቴ ክርስቶስ ሞቲ ሞቶታ ኤርገታኤ ሜ ማሊፍ ዳለቴ አያና ዳሎተ ክርስቶስ ከነሞ ኑቲ ማሊፍ ከበጅና ኤርገኔ ዳለቴ ማሊፍ አከ ዳለቴ ፊ ማሊፍ ሞ አከ ከበጅኑ ሜ መነመንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኩን ጫልጀቴቱማ ከበጅዲሞ ማሊፍ አከ ከበጅዱ አማ አባን ኬኛ ኑቲሙ ጀቻ እሺ ከላሉ ቀብኑ ኤኞ አከ ዳለቴ undi keenyayyuu namni laphee qabu namni gurra qabu namni wanta badaaf gaarii adda baasee beeku eenyu akka dhalate ifa wanna ta'eef gabaabinaan ilaalle kanarratti garuu maaliif dhalate kan jedhuudhaaf kaayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate bal'inaan ilaaluu qabna jechuudha. Maaliif namooti baay'een gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalachuun isaa fedhii foonifichaa guuttatanii kan darban yookiin immoo akka wanta xiqqootti kan ilaala wanta jiraniifu maaliif dhalate kan jedhu bal'inaan ilaaluu qabna jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif dhalate kan jedhuudhaaf isa tokkoffaan hojii seexanaa jalaa nu baasuudhaaf dhalate jechuudha. Qulqulluu abbaan keenya Yohaannis ergaa isaa irratti akkuma dubbate hojii seexanaa barbadeessuudhaaf ilmi Waaqayyoo addunyaa irratti mul'atee jira jedhee akkuma dubbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hojii seexanaa balleessuu yookiin immoo harka seexanaa jalaa nu baasuudhaaf inni dhalatee jira jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in maaliif dhalate yoo jenne kan adda faffacaanee turre ilmaan addaam adda qoqqoodamnee faffacaanee turre tokko nu godhuudhaaf dhalate. Fakkeenyaaf Ayihudoota jedhamanii Ahizaab jedhamuudhaan siniif seerri tumamee jira nuuf hin tumamne siniif girzaatiin kennamee dhagna qabuun kennamee jira isiniif hin kenname jechuudhaan adda qoqqoodamuudhaan kan turan san ilmaan addaam hundumaayyuu tokko gochuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf dhalatee jira jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in seexanni waggaa 5,500 guutuu balaa cubbuu addaamiif waan irraan kan ka'e ilmaan addaam guyyaa gadaames haadha isaanii keessatti irra buluudhaan garbummaa saniin qabateet wajjiniin guddachaa tureeyyu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu qulqulluu abbaan keenya ergamaa Waaqayyoo Gabri'eelin gooftaan hideessa jedhee dubboo Maariyaamitti yommuu dubbatu hafuurri qulqulluun jechuudha. Akkasuma abbaan ilma hafuurri qulqulluun fedhii tokkummaa isaaniitiin jechuudha. Ilmi yeroo gadaamessa ishee keessa samiirra gadi bu'ee bulu jechuudha.
guyyaa sanii calqabee kan gadaamessa keessatti daa'ima yookiin immoo daa'imman ilmaan addaamirra bulu sun dhaabbatee jira jechuudha. Kanaafuu garbummaa seexanaa san balleessuudhaaf hojii seexanaa barbadeessuudhaaf kan walirraa faffagaatan tokko godhuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate. Kan biraa maaliif dhalate yoo jenne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan dhalate galata laphee namaa keessaa bade yookiin immoo waggaa 5,500 guutuu ilmaan addaam waa'ee jajjabinaa yookiin immoo waa'ee gammachuu osoo hin ta'in waa'ee gaddaat waa'ee abdii keessa osoo jiran waa'ee gaddaat faarfachaa turanii. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Beetlihemitti yommuu dhalatu garuu ergamtoonni Waaqayyootii fi ilmaan addaam yookiin tikseewwan hoolota eegan qulqulluu abbaan keenya ergama Waaqayyoo Gabri'eelin wangeela Luqaas boqonnaa 2 irratti akkuma dubbate kinoo misraachoon sinitti himaa inni Kiristoos fayyisaa addunyaa kan ta'e Beetlihemitti isiniif dhalatee jira akkuma jedhe hoggaasan faaruudhaan ergamtoota Waaqayyoo wajjiniin Beetlihemi tokkummaadhaan ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ስምረቱ ለሰ ሰሚረት Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u lafarratti ilmaan addaamif nageenya haa ta'u jechuudhaan tokkummaadhaan faaruu laphee namaa ilmaan addaam keessa waggaa 5,500 bade sun faarsuun kan dhagaame guyyaa sani. Kanaafiyyuu sagalee Waaqayyoo waamuudhaaf ilmaan addaam laphee isaanii hidhamanii turanii waggaa san garuu dhalannaa isaatiif waa'ee nagaa waa'ee tokkummaa yeroo calqabaatiif faarfatame. Kanaaf manni keenya manni amantaa mana nagaati, mana jaalalaati, mana tokkummaati kan jenna jiru. Kanaafiyyuu kitaaba qulqulluu kakuu moofaa yeroo ilaallu waggaa 5,500 guutuu waa'ee nagaa kan faarfatan jiru. Hundumtuuyyuu Waaqayyo harka kennuuf ergi nu fayyisi jechuudhaan raajii dubbachuudhaan abdiidhaan wanta adda addaa dubbachaa garuu galanni Waaqayyoodhaaf samii irratti haa ta'u nageenyi ilmaan addaamiif jedhanii kan faarfatan Beetlihemitti calqabaaf jechuudha. Kanaafiyyuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif dhalate yoo jenne tokko nu godhuudhaaf jechuudha. Akkasumallee galata haaraa yookiin immoo isa galateeffachuudhaaf ilmaan addaam tokko ta'anii ergamtoota Waaqayyoo wajjin akka dhaabbataniif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Beetlihemitti dhalate jechuudha. Kan biraa maaliif dhalate yoo jenne hunda keenyayyuu tiksee dhabnee turre tiksee nuuf ta'uudhaaf. Duraan nun eegu tiksee keenyaa biti jennee wayne tiksee keenya garuu kan nu eegu karaa raajotaatiin karaa adda addaa raajicha erguudhaan duumessa taa'ee dubbachuudhaan karaa adda addaatiin ilmaan addaam eegaa ture. Garuu erga dhalateen booda qaaman nu wajjin ta'eet foon haadha teenya durba maaramirraa foonii fi lubbuu ishee kaasuudhaan dhalatee gooftaan Yesuus Kiristoos Amaanu'eel nu wajjin ta'ee jechuudha. Tiksee nuu ta'e jechuudha. Tiksee oolonni faffacaanii turan sun tiksee dhabanii turan. Tiksee nuu ta'uudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate baay'ee kaasuu ni dandeenya. Kanaafiyyuu hundi keenyayyuu kan ayyaana kanarraa hubannu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalannaa isaati irratti nu qulqulleessuudhaaf tiksee nuuf ta'uudhaaf kan biraa jireenya bara baraa akka argannuuf balbala cufame san nuuf banuudhaaf Waaqayyo kan dhalate. Fakkeenyaaf qulqulluu abbaan keenya abbaa Hiriyaaqos karaa Hewaanin balballi jannataa cufamee ture. Karaa haadha teenya durba maaramiitiin garuu Hewaan lammaffaa kan taatan isheerran garuu balballi jannataa banamee jedhee akkuma dubbate gooftaa keenya Yesuus Kiristoos durba maaramiin nuuf deesseet inni immoo addunyaa kana wangeela barsiisee fannifamee du'ee jechuudha. Du'a keessaa nu baaseet gooftaan keenya Yesuus Kiristoos balbala jannataa nuuf bane jechuudha. Kanaafiyyuu nu fayyisuudhaaf jireenya bara baraa nuuf ta'uudhaaf innis akkuma dubbate wangeela Yohaannis boqonnaa 6 irratti lakkoofsa 54 irratti foon kiyya kan nyaate dhiiga kiyya kan dhuge jireenya bara baraa argata akkuma jireenya bara baraa nuuf kennuudhaaf fooniif dhiiga isaa nuuf laachuudhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatee jira jechuudha. Wanta baay'ee kaasuu ni dandeenya. Wanti guddaan garuu jireenya keenya keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan dhalate fayyina nuuf ta'uudhaaf cubbuu yookiin immoo garbummaa seexanaa jalaa nu baasuudhaaf tiksee dhabnee turre tiksee nuuf ta'uudhaaf kufnee turre nu kaasuudhaaf harka seexanaa jala turre harka seexanaa sansalata seexanaa san kukkutee jechuudha. Koottaa ijoollee koo garboota turtanii kanaan booda sin garboota jedhamtanii ijoollee kiyya nuun jedhee
ofitti nu fudhateedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaafiyyuu dhalannaan isaa kaayyoon dhalannaa isaa kana jechuudha. Hundi keenyayyuu kana beekne ayyaana kana akka kabajnu Waaqayyoon hunda keenyayyuu nu gargaaruun jedha. Galatooma. Ishee abbaa keenya dhugumatti Waaqayyoon sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu haala namaaf galuun gadi fageenyaan nuuf ibsitaniitu jechaadha. Ulfaadhaa kabajamaan siniin jedha. Egaan dhaggeeffattoota keenya hordoftoonni Sanbeetii hundumti keessaniyyuu barnoota guddaa akka argachaa jirtan abdii qabna. Egaa guyyaa irraa kana kan nuti kabajnu caal jennee osoo hin taane wantoota amma abbaan keenya nuun jedhan kana gammachuu keenya duraanii kan deebise bakka durii keenyatti kan deebine hojiin seexanaa jalaa kan baane hojiin seexanaa kan itti barbadaa'e kana guyyaatti kabajnudha jechaadha guyyaan har'aa kuni. Egaa barsiisaan keenyas barsiisaan qixxeessaanis asumaan maaliif akka dhalate egaa itti nuuf dabalanii isaanis nuuf ibsu jechaadha. Toleeshi egaa abbaan keenya bal'inaan nuuf kaasanii jiru jechaadha. Maaliif akka inni dhalate akka yaada keenyaaf ta'utti nuuf ibsaniitiin jiru. Egaa dhalooti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos maaliif gaafa jedhamu dhalooti isaa tokko Addaamiif ijoollee Addaamiin fayyisuudhaaf jecha gara addunyaa kanaatti akka inni dhufedha. Yeroo kana namoonni baay'een tarii asirratti gaaffii kaasuu danda'u. Waaqayyoo waaqaan gaadha, aangoo kan qabu, humna kan qabudha. Samii irra taa'eetii hin fayyisu gaafa jedhan jiru. Fakkeenyaatiif gaaffii kana gaafa kaastu kanneen waaqummaa Kiristoositti warri hin amanne wanta jiranidhaatii fi Kiristoosii Addaamiin fayyisuuf samii irraatii gadi bu'ee erga ta'ee samii irra taa'ee fayyisuu hin danda'u jechaadha kan jedhanii yaadan jiru. Kanaaf Kiristoos samii irra taa'ee fayyisuu ni danda'a ture. Addaam isa yakke sana isa balleesse sanaan fayyittiin jechuun ni danda'a ture. Sagaleen isaa qofti akka inni nama fayyisu immoo addunyaa kanarra deddeebi'ee yeroo barsiisaa ture ragaadhaan waan kennaatiin turee fi haa ta'uuti sababni gara addunyaa kanaatti dhufee dhalachuu isa barbaachisee fi waada Addaamiidhaaf galeetu jira. Nama jalqabaa kan ta'e Addaam abbaa keenyaatiif waadaan galame jira. Addaamiidhaaf Hewaan seera Waaqayyoo sana abboommii Waaqayyoo sana gaafa diiganii jedhan gannata keessaa yommuu ari'ataman gara Waaqayyootti akka isaan bu'aa turan seenaan isaanii sun bal'aa waan ta'eef sanan kaasu. Haa ta'uuti gara Waaqayyootti bu'aa turan gaabbii galanii jecha. Addaam gara Waaqayyootti bu'aa ture mimmaan isaa dhangalaasaa ture. Kanaaf Waaqayyoo Waaqni keenya immoo murteessaa ta'ee otoo jiru Waaqa dhiifamaati. Waaqa dhiifamaa waan ta'eetiif Addaamiif yeroo inni dhiifama isaaf godhudha kan nuti agarru jechaadha. Kanaaf Addaamiidhaan waadaa isaaf galeefii jira. Yaa Addaam sanyii keetirraa dhalachuudhaatiin nama ta'ee dhufeessi fayyisa jedhee waadaa galeeraaf. Amma kanaaf Kiristoos gara addunyaa kanaa dhufee dhalachuun isaa sababa kanaaf jechaadha. Waadaa isaaf gale kan dubbate sana sanyii keetirraa dhaladhee nama ta'eetanii jedha. Kanaaf gara addunyaa kanaatti dhufuun isaa qulqulleettii haadha keenya dubroo Maariyaam jechaadha. Sanyii Addaam kan taate hidda Daawit keessa kan ta'e lakkoofsi sanyii isheeti dubroo Maariyaam irraatii dhalachuudhaan foon isheerraa foon dhiiga isheerraa dhiiga fudhachuudhaatiin gara addunyaa kanaatti kan dhufe jechaadha. Waadaa isaaf gale sana raawwachuudhaaf gara addunyaa kanaa akka inni dhufe beekuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni tokkoffaan kana gaafa ta'u kan biraan dhalachuun isaa maaliifidha isa jedhuudhaaf Addaamiif ijoolleen Addaam dukkana keessadha kan isaan turan. Akkuma abbaan keenya nuuf kaasanii bara 5,500 guutummaa jechaadha. Akka lakkoofsa Waaqayyootti guyyaa 5 walakkaa akka lakkoofsa dhala namaatti immoo bara 5,500 guutummaa Addaamiif ijoolleen Addaam yookiin sanyiin Addaam dukkana keessadha kan isaan jiraataa turan. Kanaaf Waaqayyo gara addunyaa kanaa dhufee dhalachuun isaa Addaamiif ijoollee Addaam dukkana keessa jiran gara ifaatti baasuudhaaf. Addaamiif ijoolleen Addaam gabrummaa keessadha kan isaan turan. Bara 5,500 guutummaa. Ijoollee Addaam bara 5,500 gabrummaa seexanaa
yookis gabrummaa daabiloosiin jalatti bitamaa kan turan sana gabrummaa keessaa baasee bilisummaa kennuudhaaf dukkana keessaa gara ifaatti deebisuudhaatiif Kiristoos samii irraatii gadi bu'uudhaan gadameessa dubroo Maariyaam keessaa bulee gara addunyaa kanaatti kan inni dhufeef sababiin isaa kanaafidha jechaadha. Sababa inni dhalateef waan baay'een kaasamuu ni danda'ama. Garuu gabaabumaatiin hordoftoonni keenya akka isaan hubataniif akka isaan yaadataniitiif waa muraasa dhagaa kan nuti kaasaatti jiru jechaadha. Kanaaf gabaabumatti sababni Kiristoos dhalateef sababa kanaatiifidha. Dhugumatti Waaqayyo sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu haala nuuf galuun haala dinqisiisaa ta'een nuuf ibsitaniitu jechaadha. Guddaasaa galatooma. እንግዲህ ኦሮምኛ ቋንቋ ማትችሉ እህት ወንድሞቻችን ደግሞ እኛ ቤተ ክርስቲያናችን የቋንቋ ችግር የለባትም። ስለዚህ ወንድማችን ደግሞ አሁን እነሱ ያብራሩልን ስለ ጌታችን መወለድና ለምን እንደተወለደ ነው። ስለዚህ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በቤተልሔም ተወለደ። በቤተልሔም ሲወለድ ደግሞ ለምን ተወለደ የሚለውን ስለ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ልደት ለተመልካቾቻችን ማብራራት ተሰጥልናለን። ኒዳለቴ ቆሪቼ አዱኛ ኑቲስ ኒፋይኔ ኢጆሌኒሳ ኒዳለቴ ቆሪቼ አዱኛ ኑቲስ ኒፋይኔ ኢጆሌኒሳ። እሺ አመሰግናለሁ። ጌታችንና መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በቤተልሔም የተወለደበት ምክንያት አባቶቼ መምህር ኃይለ ሥላሴም መምህር ቂጤሳም እንደገለጹት ያው የአዳም ልጆችን ከጨለማ ወደ ብርሃን ወይም ደግሞ ከኃጢአት ባርነት ወደ ነፃ ወደ ሆነ ወደ እግዚአብሔር መንግስት ሊመልሳቸው ነው በቤተልሔም የተወለደው። በገባው ቃል ኪዳን መሰረት አዳም ዕፀ በለስ በልቶ የሞት ሞትን በሞተ ጊዜ ከዛ ሞት የሚያድነው ክርስቶስ ስለነበረ ጌታችንና መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ከድንግል ማርያም ከስጋዋ ስጋ ከነፍሷ ነፍስ ነስቶ 9 ወር ከ5 ቀን በማህፀኗ አድሮ በድንግልና ከመቤታችን ከድንግል ማርያም በቤተልሔም ግርግም ተወለደ። ለዓለም ሁሉ ነፃነትን ይሰጥ ዘንድ ከዲያብሎስ ባርነት ከሲኦል ኑሮ ወደ መንግስተ ሰማያት ወይም ወደ ገነት ይመልስ ዘንድ የሰው ልጆችን በሙሉ በቤተልሔም ተወልዷል ማለት ነው። እና የመላኩን ብስራት እንደዛ ነው የሚለውና በዚህ በሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 2 ከቁጥር 11 ላይ ነው ዛሬ በቤተልሔም መድኃኒት እርሱ ክርስቶስ የሆነ ተወልዶላችኋልና ይላል። ያ ማለት መድኃኒት የሆነ ክርስቶስ የሚመጣው መሲሁ የተነገረለት ነቢያት ይወርዳል ይወለዳል ህዝቡንም ከኃጢአት ቁራኝነት ወይ ደግሞ ከኃጢአት ባርነት ያወጣቸዋል ተብሎ የተነገረለት ጌታችንና መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ከመቤታችን ከቅድስት ድንግል ማርያም በቅዱስ ገብርኤል ብስራት ተወለደ ማለት ነው። ይሄን ነው ዋናው ሐሳቡ። ያው የሰው ልጆችን ከሞት ለማዳን ነው የተወለደውና ያው አባቶቼ ገልጸውታል። በኦሮምኛ ቋንቋ በሚገባ አስተምሯል። እንደው ያቅሜን ለመናገር ያህል ለመተርጎም ካልሆነ በስተቀር እንደው ሁሉንም ገልጸውታል። አመሰግናለሁ። በእውነት ወንድማችን እግዚአብሔር ያክብርልን ቃልዮትን ያሰማልን። እንግዲህ ተመልካቾቻችን እህት ወንድሞቻችን ሁላችሁም ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ለኛ ብሎ እንደተወለደ ወንድማችን ነግሮናል ማለት ነው። አመሞ ኤጋ ማቲዮ ዋቀዮ አሱመራን ኤጋ ክርስቶስ ኒ ዳላቴ መጋላ ዳዊቲት ዳላቴ ማሊፍ አከ ዳላቴ ሁባኒ ረጀቻል ኤጋ ዳላቹሳ ካና ነው ኑቲ ዳለው ኢጆሌን አዳም ዳላቹ ክርስቶስ ካናን ኤርጋ ክርስቶስ ዳላቴ ሰሚራ ገድቡኤ ዱብሮ ማርያምራ ኤርጋ ዳላቴ ዳላቹሳ ካናን ኑቲ ማል አርገኔቲዮ ወጋ ዳኒስ ኬሰ ኬኛ ኬሰትስ ያዳ ክርስቶስ ዱፌ ኑፍ ዳላቹሳስ አማና ከኑቲ ከበጅኑ ኩን ዳሊ አዳም ኩን ijoolleen addaam hundi dhalachuu Kiristoosii ነው maal argate faayidaa akkamii argate isa jedhuga ifa gadi fageenyaan abbaan keenya nuuf ibsu jechaadha gara saniitti sin dabarsa.
Gaafin ka'aa jiru kun hunda keenyaafuu ayyaana kanarratti kan ka'uu qabudha. Qulqulluu abbaan keenya Abbaa Giyoorgis Zagaasichaa kan jedhamu kitaaba isaa iccitii irratti akkana jedhee dubbata. Qorichi samiirraa dhufe samiirraa gadi bu'ee mukti immoo magaala Daawit keessatti argamee jedha. Qoricha kan jedhu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin qoricha jedhee yeroo dubbatu, mukti kan jedhu immoo kan qorichi sun irraa argame haadha teenya Durboo Maariyaamidha. Isheenis magaala Daawit keessatti kan argamteedha jechuudha. Beeta mana qulqulluu keessatti kan argamte gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo samiirraa gadi bu'u abbaa Hiriyaaqoos akkuma dubbate bahas lixas kaaba gara kibbaa ilaalee jira. Garuu kan akka keetii homaan arganne jedhee akkuma dubbate kan akka ishee namuyyuu hin arganne qoricha addunyaa nuuf ta'uudhaaf yeroo gara addunyaa kana dhufu lafa kana bahaa fi lixa kaabaaf kibba ilaalee Durboo Maariyaamii argate jechuudha. Qulqulleetti foon isheetiin qulqulleetti yaada isheetiin qulqulleetti durboo kan taate Durboo Maariyaamii argate ishee foon fi lubbuu ishee kaasuudhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mul'atee jira. Garaafuyyuu Abbaa Giyoorgis qulqulluu abbaan keenya maal jedhee dubbata? Qorichi samiirraa dhufe magaala Daawit keessattis nuuf argamee arginee jirraa jedha. Qorichi eenyuudhaaf barbaachisa yoo jenne nama dhibamee barbaachisa. Namni dhukkubsate qoricha argachuu qaba. Isaan ala fayyuu hin danda'u jechuudha. Ilmaan Addaam waggaa 5,500 guutuu dhibamanii turanii jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko yoo dhibame mana yaala deema limmoo isaa ta'u kiniisiin kennamaa fi yeroo fayyadame ni fayya jechuudha. Isaan ala fayyuu hin danda'u. Yoo seeraan fayyadamuu baate yeroo kennu sa'aatii isaaf kenname saniin kiniisa liqimsuu baate namni kun fayyuu hin danda'u. Akkasuma ilmaan Waaqayyoo kan ta'an ijoolleen Waaqayyoo yookiin ijoolleen Addaam jechuudha waggaa 5,500 dhibamanii turanii jechuudha. Qoricha addunyaa kanarra kan jiru kan argamu baala adda addaatirraa namootiin abbootiin ogeeyyiin jechuudha qopheessaniit wanta dhibee hundaafuu kennan. Innis yommuu kennamu dhibeen coggaarraa gulaalitti ta'uu hin danda'u. Dhibeen sombaa madaadhaaf ta'uu hin danda'u. Qoricha addunyaa kanarra namni qopheessu tokko kaasuu danda'a. Namni otoo dhibee biraatiif liqimsu hoggaarraa isaatiif dhibee fiduu danda'a jechuudha. Garuu kan Durboo Maariyaamii irraa argame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan Beetlihemitti dhalate addunyaa kana hundumaayyuu dhibee hundumaayyuu yeroo tokkoon kan fayyise wanta ta'eef hundi keenyayyuu kan fayyine isaan jechuudha. Maal arganne yoo jenne dhalannaa isaatiin Durboo Maariyaamii irraa foonii fi lubbuu ishee kaasuudhaan nu fayyisee jira yeroo jennu maal arganne fayyina arganne jechuudha. Faayidaan nuti arganne fayyina. Qoricha dhibee keenya maal arganne qoricha arganne jechuudha. Qoricha kana eessatti arganne? Eenyu harkatti arganne? 7 kan jedhaman baafa goorraa kan dhufan gara Beetliheem wangeela Maatewos boqonnaa 2:12 irratti yommuu ilaallu akkana jedha. Isaanis jedha haadha fi daa'ima wajjiniin argatanii jedha. Ilma qofaa miti kan argatan haadhas wajjiniin argatanii jedha. Kanaafuu maaliif harka haadha teenya Durboo Maariyaamii irra taa'ee kan ture sun eenyuun yoo jenne qoricha jechuudha. Qoricha ishee irraa argan isheetu dahee nuuf kenne. Kanaafuu qoricha isheen nuuf kennite kun immoo hunda keenyayyuu lubbuudhanis fooninis kan nu fayyiseedha jechuudha. Kanaafuu har'a bataksisaana yommuu deemne luboonni gara bataksisaana maqdasa keessa mana qulqullummaa keessa yeroo galan kiristaanonni immoo bakka isaaniif sirni bataksisaanaa ajaju bakka yeroo dhaabbatan bataksisaana mana qulqulluu keessa yommuu ilaallu manbariirra kan taa'u maa'inni yoo jenne suura haadha teenya Durboo Maariyaamii qofaa miti. Harka isheetii irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ammatteeti. Fakkeenyaaf suura ergamootaan taa'u kan qulqulloota abbootii keenyaatiif kan taa'u kan Durboo Maariyaamiiti. Kuni fakkeenya maalitti yoo jenne Beetlihemii 7 yeroo dhufan harka isheetii irratti isheen ammatteet arga. Fakkeenya kanaan jechuudha. Akkasuma inni eenyu qoricha jechuudha. Arras bataksisaana yommuu dhufnu maal argachuuf dhufna? Fayyina argachuuf dhufna jechuudha. Kanaafuu maal arganne yoo jenne fayyina arganne. Kan biraa wangeela Yohaannis boqonnaa 1:9 irratti inni samiirraa gadi dhufe yeroo dhufus firoonni isaanii gara wal jaalatu dhufe isaan garuu hin simanne warra simataniif garuu daa'imummaa kenneef jedha. Daa'imummaa kenneef jedha. Kanaafuu maal arganne yoo jenne inni samiirraa gadi bu'ee Durboo Maariyaamii irraa dhalachuu isaatiif maal arganne yoo jenne daa'imummaa arganne.
cubbaa jechuudha. Daa'imummaa sillaaseerraa guyyaa 40-80 argannu kana maal argannee daa'imummaa argannee jirra. Fooniif dhiiga isaa argannee jirra. Fayyina argannee jirra jechuudha. Faayidaan dhalannaa isaa maal yoo jenne akkuma duratti maaliif dhalate kan jedhu irratti bal'inaan kaasne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalachuu isaatiif faayidaan isaa maal yoo jenne fayyina argannee jirra. Qoricha dhibee keenyaaf qoricha argannee jirra jechuudha. Kanaafiyyuu maaliif akka dhalate hundi keenyayyuu kan akkatti akkuma beekne nuuf jecha nu fayyisuudhaaf jecha qoricha nuuf ta'uudhaaf akkuma dhalate hundi keenyayyuu bal'inaan akka beeknu kan nuyi asirratti kaasnu kan ammoo gabaabbinaan kaasaa jira. Duratti barsiisan akkuma dubbatan malee kitaaba qulqulluu dubbisuudha. Fakkeenyaaf nu fayyisuudhaaf jenne waa'ee fayyinaa kitaaba qulqulluu keessa akkatti fayyine dubbisuu hin danda'ama. Kitaaba odoo kaasne ta'u hundumaayyuu kaasnee dubbanne baay'ee dasnuudhaayyuu. Fakkeenyaaf daa'imummaa arganne daa'imummaa akkamitti akka arganne ayyaanni cuuphaa cufaa jira asirratti bal'inaan ni ka'a jechuudha. Kanaafiyyuu wanti guddaan fayyetan jira. Waaqayyoon na wajjin ta'ee jira. Kanaafiyyuu maalan argadhe kan jedhu kaasuudhaaf gabaabbinaan qoricha argannee jirra. Nama dhibameef qorichi barbaachisaadha. Qoricha addunyaa kana mee walaa madaalchisnu. Namni ko kiniini liqimsee ko yeroodhaaf fayya. Yeroo biraa immoo dhukkubsachuu danda'a. Fooniif dhiiga Waaqayyoo garuu yoo fudhanne duunullee jireenya bara baraatti ittiin arganna. Kanaafiyyuu jireenya bara baraa kan ittiin argannu qoricha argannee jirra jechuudha. Faayidaan isaa kana hunda ta'eefu hundi keenyayyuu qoricha kana fayyadamne foonii fi dhiiga isaa nyaanne gaabbii galle jechuudha. Jireenya bara baraatiif akka qophoofnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunda keenyayyuu nu haa gargaaru jedha. Galatooma. Egaan dhugumatti abbaa keenya Waaqayyoo bara tajaajila keessanii isiniif haa dheeressu. Egaan dhalli addaam nuti dhalachuu Kiristoos irraa maal akka arganne gadi fageenyaan nuuf ibsaniiru jechaadha. Hunda kan caalu namni nageenya isaa yoo argate nageenyi duraan nurraa fuudhame nuuf deebi'uu isaati jechaadha guyyaa kana gaa. Kanaaf guyyaa kanatti nageenyi kun nuuf deebi'uu isaatiif kan nuti kabajnus waan ta'eef Waaqayyoof galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Fayyina duraan nurraa fuudhame jireenya duraan nurraa fuudhame nuuf deebisiira waan ta'eef jechaadha. Egaa asumaanis barsiisaan keenya barsiisaan qixxeessaas kanarratti waa xinnoo nu jedhanii gara isaatti aanu gara dhumaatti deemaa jirra amma isaatti aanutti dabarra jechaadha. Waraabaa jira miti. Eshi tole egaa waa'ee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin bu'aa nuti arganne maali yoo jenne bu'aa kana lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Xumuruu hin dandeenyu. Haa ta'uutii garuu abbaan keenya bal'inaan nuuf kaasanii jiru jechaadha. Gabaabinaan saatii keenya wajjin wal qabsiisuudhaan abbaan keenya kaasanii jiru. Kanuma isaan jedhan irruma deebi'ee dubbachuu irraatii yoo hafe irraa kana jechaadha. Kanaaf dhaloota gooftaa keenya irraatii kan nuti arganne maal isa jedhuudhaaf nagaadha kan nuti arganne. Sababisaa Addaam irraatii kaasee ijoolleen isaa yookiin sanyiin Addaam nagaa hin qaban ture erga abboommii Waaqayyoo sana diiganii seera isaa sana erga cabsaniitii kaasanii nagaa hin qaban. Addaamii kaasee ijoolleen isaa jechaadha. Nagaa hin qabanii kanaaf dhaloota isaa kanaanidha nagaan kan hin argame jechaadha. Nagaan kan argame dhaloota isaatiinidha. Nagaa kan nagaa wangeelaa qulqulluu abbaa keenya Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 14 gubbaa irratti kan ogeessichi Luqaas kan barreessee jiru jechaadha. Innis oqubaan Waaqayyoodhaafi jedha. Luqaas gaafa barreessu oqubaan yookiin galati jechaadha. Galati Waaqayyoodhaaf Waaqa gubbaatti jedha. Ilmaan namaatiif nagaan ilmaan namaatiif lafarratti jedha. Kanaaf galati dhiyaatu guyyaa dhaloota isaatii kana jechaadha. Gaafa Kiristoos dhalatu gaafa Waaqayyo dhalatu galatatu ta'e jechaadha. Ergamootaaf namoota gidduutti galati ta'e jechaadha guyyaa sana. Namaaf ergamoonni gargar ba'anii turan. Guyyaa sanatti guyyaa itti namaaf ergamoonni walitti dhufan. Ergamoonni dhufanii tiksoota naannoo sana jiran yeroo isaan haasofsiisan ni agarra jechaadha. Nagaa jechuun kanadha. Namni gaafa nagaa qabaatudha miti ree waliin kan dubbatu waliin kan haasa'u. Waliin galateeffachuu kan danda'amu yoo nagaan jiraatedha. Nagaa kan ta'e Kiristoos nageenyi keenya gara addunyaa kanaatti dhufee gaafa dhalatu nagaan nuu dhufe jechaadha. Kanaafidha ergamoonni Waaqayyoo gaafa tiksoota sana gaafa tasgabbeessan ergamoonni Waaqayyoo dhufanii naannoo sana gaafa buufatan tiksoonni naannoo sana jiran
naannoon isaanii ifaan waan guuteef sodaadhaan guutaman. Kanaaf gaafa isaan sodaatanii jedhan isaan jajjabeessuu eegalan jechaadha. Milikkita dhaloota isaatii eessatti akka isa argatan isatti himuu eegalan, isaanitti himuu eegalan. Kanaaf galati yookiis hoqubaan waaqayyoodhaaf waaqa gubbaatteedhan galata isaan dhiyeessan sana jechaadha. Inni eenyuudhaaf ta'a galati waaqayyoodhaafidha. Kanaaf nagaan immoo ilmaan namaatiifidhan. Ilmaan namaa edaa nagaa dhabanii turan. Bara 5,500 guutummaa nagaa dhabuu jechuun baay'ee ulfaataadha. Tarii akka yaada keenyaaf beekumsa keenya dandeettii keenyaan gaafa arraba keenyaan dubbannu baay'ee salphaa fakkaata. Namni nagaa malee guyyaa tokko ooluun daqiiqaa tokko sammuun namaa nagaa malee sekoondii tokko taa'uun baay'ee ulfaata. Addaamiif ijoolleen isaa bara 5,500 guutummaa nagaa dhabanii turan. Dhaloota Kiristoosiin kan nuti arganne nagaadha jechaadha. Nagaatu nuuf ta'e inni kan biraan araara jechaadha. Kan nuti arganne dhaloota isaatiin araara arganne waaqayyoon galateeffachuu kan itti eegalame dhaloota isaarraatii eegalee jechaadha. Maaliif amma Addaam irraa kaasee ijoolleen Addaam dhaloota Kiristoosiinidha kan isaan eegan. Maaliif sanyii kee irraa dhaladheetan nama ta'uudhaan dhufeensa fayyisadhee waadaa waan isaaf galeetiif Kiristoos yoom dhalataatu eegama ture. Raajonnis raajii isaaniitiin kan dubbataa turan. Duuka bu'oon amma dhufeetu bara duuka bu'ootaarra raajonni ni dhalataa jedhanii raajii dubbataa turan. Ilmaan Addaamiitiif abdii kennaa turan ni dhalata jedhanii. Duuka bu'oonni immoo isa raajonni hin dhalata jedhan sana dhalateeraa jedhan. Duuka bu'oon kan akka qulqulluu abbaa keenya Luqaas jechaadha. Fayyisaan isinii dhalateera. Inni isin eegaa turtan. Fayyina kan isiniif kennu sun isinii dhalatee jira jedhaniiti kan isaan dubbatan jechaadha. Kanaaf dhaloota Kiristoosiin nuti araara arganne jechaadha. Gara waaqayyootti deebi'uudhaan waaqayyoodhaa wajjiniin inni nu fayyisuudhaaf gara addunyaa kanaatti dhufe sun araara nuuf taasisuu isaa jechaadha. Amma inni dhalate jechuun maaltu ta'e jechaadha? Araaratu ijoollee Addaamiif araaratu ta'e jechaadha. Yookiin dhiifamatu ta'e jechaadha dhaloota isaatiin. Kanaaf kan nuti arganne wanta hedduutu jira. Saatii keenya wajjin wal qabsiisnee garuu kanuma yoon dubbadhe gahaadha yaada. Egaan barsiisaa keenya waaqayyo dhugumatti sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu mootummaa waaqayyo sinaa dhaalchisu. Egaa barnoota guddaa barannee irra guyyaa har'aa kana waan baay'ee nu barsiistaniittu. Egaan dhaggeeffattoota keenya hordoftoonni isaan beetu gara dhumaarra deemaa jirra amma. Egaa dhumarratti egaa Kiristoos Beetilemitti kan dhalate kun eenyu akka ta'e hubanneerra, maaliif akka dhalate, dhalachuu isaatiin immoo maal akka arganne sirriitti ilaalleerra jechaadha. Egaa Oromoon yoomammaa gubataa marqaa hubataatu argaa jedha. Jechoota amma dubbatame kanarraa jechi tokko nu ga'a jechaadha. Isa hubatuuf, isa laphee isaatti qabatuuf jechaadha. Egaa waan baay'ee baranneerra waan ta'eef jechaadha. Kanaaf dhumarratti immoo egaa ayyaana gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos yeroo kabajnu maaltu akka nurraa eegamu, mana amantaa keenya keessatti yeroo deddeebinu maaltu akka nurraa eegamu, haala kamiin akka dabarsuu qabnu abbaan keenya nutti himu jechaadha. Amma immoo gara abbaa keenyatti isin deebisa jechaadha. Isaan dursa garuu barsiisaan amma yeroo dubbatan iddoo ka'ee kan jedhee yaadu waa'ee nagaa kaasanii turaniyyuu baay'ee hundi keenya iyyuu waa'ee nagaa kan akka wanta xiqqootti ilaaluu hin qabnu jechuudha. Maaliif yoo jenne nageenya akkuma isaan dubbatani qarshiidhaan hin dhufu, qarshiidhaan illee bituu hin dandeenyu nagaa. Namni biddeena masoobii keessa jirullee tolchamee jechuudha. Tolchamee kan jirullee nyaachuudhaaf nageenyi barbaachisaadha. Kan biraa dhiisate jechuudha. Nageenyi kan biraati beteksaanni ko gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo dhalatu yeroo calqabaatiif addunyaa irratti sagaleen dhagaamaa ture faaruun waa'ee nagaati. Arras beteksaana yeroo deemne qiddaas irratti salaam lakullikimu jechuudhaan nageenyi isiniif yaa ta'u jechuudhaan lubni yeroo 10 oli kan kana lallabu sagalee ol kaasuudhaan. Kuni maali beteksaan irra yeroo hundumaa waa'ee nagaatti lallabde jechuudha. Wangeela keenya irratti fakkeenyaaf yeroo dhalatu qofaa miti. Yeroo du'a mootee ka'ullee duuka bu'oonni balbala cufatanii yemmuu tokkummaadhaan jiraatan
balbala cufame maskootillee naa banaa osoo jedhin galuudha waaqayyoon bakka sanitti maal jedhe nageenyi isiniif yaa ta'u jedhe. Wangeela Maatiyoo Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 27 irrattis nagaan isiniif kenna nageenya isiniif kenna nageenya addunyaan isiniif kennu biti akkuma jedhee dubbate nageenya akka xiqqootti ilaaluu hin qabnu biyya keenya ilaalaa jirra hundi keenya iyyuu karaa waa'ee biyya keenyatti waa'ee nagaa kadhannaa gochuu qabna nageenyi barbaachisaa waan ta'eefu kanaafiyyuu tokkoffaan maaltu nurraa eegama kan jedhu yoo kaasne kanumaan wal qabsiisan deemuu barbaada inni calqaba maal inni kan nurraa eegamu nagaa namarraa barbaaduu qabna dura ofii keenya namaaf nagaa kennuu qabna kan nurraa eegamu kana calqaba nuti warra nama nagaa ta'uu qabna ofii keenya kan hin kennin namni midhaan facaase hammata malee kan hin facaasne haamuu hin danda'u kanaafiyyuu hiriyoota keenyaaf obboleeyyii keenyaaf ollaa keenyaaf hundi keenyayyuu nagaa fagoodha osoo hin ta'in obbiraa barbaaduu qabna jechuudha kan biraa ayyaana kana yeroo kabajnu dhalannaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhalatee jira jennee faarfannee wangeela dhaggeeffannee qofaa miti hojiidhaan mul'isuu qabna harka qalleeyyii kan ta'an hiyyeessa kan ta'an homaa kan hin qabaanne ollaa keenya irra kan jiran isaan yaadachuu qabna nuni manni keenya guutee nurraa hafeetoo alatti yookiin immoo kan gadina hin yoo ta'e kun nuti inni keenyayyuu ayyaana kabajne hin jedhamu jechuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarratti kan nu barsiise maalinni kan beela'aniif koottaa jedhee walitti qabee tokkummaadhaan xiqqoo san baay'isee kennee filaateefiit midhaan sun hundumtu masoobii 12 jechuudha ka'ee mana haadha Maariqoos jechuudha mana Maaramiitti taa'uudhaan masoobii 12 sun jechuudha warroottan dhukkubsataffaa dhufanii fudhachaati ittiin fayyaa turanii jedha kanaafiyyuu kan beela'aniif yoo kennine maqaa dhalannaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin keessi keenya nagaa argate jechuudha kanaafiyyuu kan beela'e nyaachisuu kan dhobote obaasuun nurraa eegama kan biraa sirbarra faaruudhaan kan wallolee wajjin araaramuudhaan dhugaatii baay'isuudha osoo hin ta'in kan dhugaatii dhaabbaatu sanirraa qannasnee kan bishaan yookiin immoo wantuma ayyaana irratti illee bishaanumallee dhuguu dadhabanii jira isaallee gargaaruudhaan biddeen takka kan nyaachuu dadhabanii jira isaafillee gargaaruudhaan wal gargaareetu ayyaana kana dabarsuudhaan hundi keenyayyuu biyya keenya keessa karaa adda addaatiin kan rakkatanii jira balbala isaa baneetoo bayeetoo kadhachuu kan qaana'e garuu keessi isaa kan dhibame baay'ee jira isaan yaadachuudhaan ayyaana kana akka kabajnuun dabarsuu barbaada dhumarratti immoo kanan dubbachuu barbaadu tuubiin kun arraas barsiisonnis teenya yeroo nu dubbannu kana kan dhaggeeffattoonni miidiyaa tuubii kanarra jirtan jajjabaachuu qabdan yaada laphee keessan keessa jiru yaada ofii keessa sammuu keessatti qabattan karaa keessattiinis haa ta'u kennuudhaan jajjabeessitaniitoo afaan dandeessaniin hundi keessanuu barachuu qabdan faarfachuu barachuudha gaafii jiru dhiyeessuudhaan hundi keessanuyyuu sagantaan kun kan hojjechaa jiru nama jechuudha kanaafuu kun nu sirraa'uu qaba jettaniitoo karaa faallaa ta'een osoo hin ta'in karaa nama jajjabeessuun wal jajjabeessine hundi keessanuu kana barumsi kun itti fufuu qaba jechuudha namni yoo barate namni yoo hojjete namni yoo nyaate hojjeta yoo barate immoo cubbuurraa of eega jechuudha kanaafuu cubbuurraa of eeguudhaaf namni barachuu wanta qabuufu hundi keessanuu warri barattan kan hin baranne kan karanan dhiyaanne dhiyeessuudhaan akka jajjabeessitan miidiyaa kana maqaa waaqayyootiin dubbachuun barbaada kun maalinni arra kan dubbachaa jiru kun laphee nama baay'ee keessa galeetoo hojii baay'ee hojjenna jennee wanna yaadu fanan jechuudha ከተፈቀደልኝ አንድ 2 ደቂቃ በአማርኛ እናገራለሁ ዛሬ በዚህ ፕሮግራም ወይም ደግሞ በልደት በዓል ላይ ይሄንን በዓል ያከበራችሁ ያላችሁ ክርስቲያኖች ወንድማችን ቅድም እንደተናገረ ልደት ማለት ሰላም ነው በልደት ብዙ ነገር አግኝተናል አንድነት ተገኝቷል ስለ ሰላም ተዘምሯል የተራራቁት የሰው ልጅና መላእክት አንድ ሆነው ፈጣሪያቸውን አመስግነዋል በቤተልሔም አካባቢ የነበሩት እረኞቹ ሳይቀሩ ሳይናቁ ትንሽ ሳይባሉ ፈጣሪያቸውን አመስግነዋል የተወለደው እንደተገለጸው መድኃኒት ነው ገብርኤል ነው መሰከረ እኛ አይደለም መሰከርነው ገብርኤል ራሱ ምን አለ ለእረኞቹ እርሱ መድኃኒት ክርስቶስ በቤተልሔም ተወልዶላቸዋል የተወለደ ማን ነው መድኃኒት ነው ስለዚህ በዚህ መድኃኒት መጠቀም ያስፈልጋል ከዝሙት ከርኩሰት ከመዳራት ጣዖት ከማምለክ ከክርክር ከዘፋኝነት ርቀን
ወደ መድኃኒቱ ቀርበን ንስሐ ገብተን ከተጣላ ሰው ጋር ታርቀን ስጋው ደሙን ተቀብለን ልንዘጋጅ ይገባናል። ምክንያቱም በዚህ ዘመን ሁላችንም መቼ እንደምንሄድ አናውቅምና ማለት ነው። ስለዚህ ሁላችንም ከዚህ በዓል የምንማረው ይሄ ሲሆን በዓሉን ስናከብር የተራቡትን በማብላት የተጠሙትን በማጠጣ የተሸገሩትን በመርዳት እንዶ የምንጥለውን ሁሉ እንዶ ብቻል ካለን ላይ አዲሱን ብንሰጥ ባይቻል ያን እንኳን እንዶ ይተርፈናል የምንለው ከምንደፋ ለሌላችሁ በመስጠት ሁላችንም በአንድነት በዓሉን እንድናከብር ስለ ሀገራችን ሰላም ሁላችንም በውጭም በውስጥም ያላችሁ በአንድነት በጸሎቱም ብትበረቱ ለሀገራችን የአንድ ሰው ጸሎት ቀላል አይደለምና በእውነት በሰዶምና ገሞራ ጊዜ ሎጥ ጸሎት ቤተሰቡን አድነዋል። በነነዌ ዘመን በሶስት ቀን ውስጥ አገሪቷን ታድጓል ህዝቡና ስለዚህ ሁላችንም የምንላት አንድ ተውነ ዘበሰማያት አገርን ትታደጋለችና በአንድነት እንጸልይ። በዚያው አጋጣሚ መልእክቴን ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። እግዚአብሔር አክብርልን። በዚሁ ልጨርስ ብዬ ነው። እግዚአብሔር አክብርልን። በዚህ ላይ ስለጋበዛችሁን በዚህ ላይ ይሄን መልእክት እንድናስተላልፍ ከብዙ በጥቂቱ ስለጋበዛችሁን አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር አምላካችን ከሁላችን ጋር ይሁን። እሺ እጋ በርሲሳ ኬኛ ባኬኛ ዋቀዮ ሰገሌ ጅሬኛ ሲና ደጌሲሱ ሞቱማ ዋቀዮ ሲና ዳልቺሱ ዋቀዮ በረዱፋቲ ሳቲ ሜርገሳ ሲና ዳቡ እጋ ማቲዮ ዋቀዮ በርኖተ ጉዳ አከውበተን አብዲ ቀምና ከፍረተን egaan guyyaa har'aa ganagaa ayyaana dhaloota Kiristoos ma akkamiin akka dabarsuu qabnu nuti kiristaanonni tarraa maaltu eegama isa jedhu barsiisaan keenya abbaan keenya nuuf kaasaniiru nageenya lallabuudhaan illee akka dabarsinu egaa biyyi keenya waan keessa jirtu hundumti keenya iyyuu ni beekna biyya keenyaatiifis nagaan bu'ee haala gaariidhaan immoo bara dhufus egaa nuti guyyaa har'aa kana asteenyee haala gaariidhaan kabajaa jirra ayyaana kana ayyaana dhalachuu Kiristoos kana immoo warroonni hin kabajnillee ni jiru jechaadha biyya garagaraa keessatti biyya Itoophiyaa keessattis jechaadha haala garagaraatiin egaa waaqayyo nageenya isaa nuuf haa buusu dhumarratti barsiisaan keenya waatti nuuf dabalanii sagantaa keenya faarfannaadhaan golomna jechaadha. እሺ ቶሌ አንናካ ከየት ዋንተን ጀሩ jechaadha guyyaa kanatti wanti nuti gochuudha qabnu egaa nama hubatuuf abbaan keenya kaasanii jiru tokko kanuma akka raawwannuudha waa'ee warra rakkatan beela baasuuf dheebotaa dheebuu baasuu kan jedhu sana abbaan keenya kaasanii jiru dhimma ijoosa guddaa jechaadha foon keenyaafis haa ta'u lubbuu keenyaatiifis bu'aa kan qabudha wanta ta'eedhaafi ergaan inni isa kana caaluun jiru jechaadha. Kanaaf isa kana akka raawwannuudha wantan dubbachuu barbaadu kan biraan egaa kanneen nu hordofaatti jirtan jechaadha hordoftoonni keenya biyya alaatis akkasuma biyya keessa taa'uudhaan kan nu hordofaatti jirtan kiristiyaana ta'uu keenya akka of amansiisnu nuti eenyu akka taane beekuun barbaachisaadha jechaadha waan kana hunda raawwachuudhaatiif eenyummaa ofii beekuun barbaachisaadha. Kanaaf kiristiyaanota warri jedhamani warra Kiristoositti amananidha. Wanta Kiristoositti amannuuf kiristiyaanota jedhamneeti kan nuti waamamnu. Maqaa isaa Amaanu'eel jedhamutti waan amannuudhaaf amantoota jedhamneeti kan nuti waamamnu jechaadha. Amantoota kan jedhamu Amaanu'eelitti waan amanneefidha. Kiristiyaana jedhamuun keenya akkasumaan miti. Tarii moggaasa maqaa kanaatiif kan waamaman hedduun jiraachuu danda'u jechaadha. Nuti maqaadhaaf otoo hin taane hojiidhaanidha kiristiyaanummaan keenya waan ta'eedhaatiif kiristiyaanummaan keenya hojiin haa ta'uudha. Walumaa galatti ergaan qabu kiristiyaanummaan keenya hojiidhaan haa ta'u. Warroota rakkatan dadhaban amma yeroo kanatti kan mana sirreessaa keessa illee jiran jiru isaan gaafachuun barbaachisaadha. Nu qofaadhaaf miti dhaloonni Kiristoos kan nuuf dhalate jechaadha. Kanaaf ayyaana kana kabajuudhaaf haalli kan daangisira. Namoonni ayyaana kana kabajuudhaatiif fedhii utuu qabanii haalli kan isaan daangise jiru. Kanneen hidhamanii mana sirreessaa keessa jiran jiru. Akkuma keenya kana manuma isaa keessa taa'ee namni waan qabuudhaan ayyaana kana kabajuudhaatiif maatii isaa wajjin dabarsuudhaatiif karoora kan qabu jira.
karoora isaa kana bira utuu hin gahin tariitii dhukkubsatee sireera kan ciisaa jiru jira. Hedduun kan rakkatanii daa'imman haadhaaf abbaan irraati lubbuudhaan darbanii rakkatan hedduun isaanii jiru. Kanaaf kanuma abbaan keenya jedhan kana irra deebi'ee jabeessuun barbaade. Kanaaf isa kanatti cimuu nurra jiraata. Ayyaana jechuun waliin tokkummaa'uudhaatiin jechaadha. Inumaayyuu kan nu gammachiisu keessi keenyallee yoo kana godhedha kan inni gammaduu danda'u jechaadha. Malee manuma keenyatti waan qabnuudhaafi qallee booka naqnee cooma murree miti. Qofaa keenyatti jecha namni qabu akkuma sadarkaa isaatti ittiin kabajata. Haa ta'uutii garuu warroota ollaasaa jiran naannoo isaa kan jiru gaa namni wal beeka waan ta'eedhaaf warra dadhabaa ta'an gargaaruudhaatiin jajjabeessuudhaan ayyaana kana nutis gammannee akka Waaqayyo nutti gammadu kan ittiin eebbifamnu ta'uutu irra jira jechuun barbaada. Asumaatiin egaa wanti an dhaamu egaa karaa toora Sambee tuubiitiin kan hordofaatti jirtan jechaadha. YouTubeii kana cina akka dhaabbattanii akka jajjabeessitan jechuudha kanan barbaadu. Maaliif jennaan YouTubein kun jechaadha miidiyaan YouTubeii kana egaa akkuma isin beektan jechaadha isin yaadachiisuuf malee isinitti himuudhaan miti. Wantoota barsiisoo ta'an wantoota guddaadha kan inni hojjetaatti jiru. Kanaaf qophii ayyaana kanaaf jinillee wal qabate wanta asitti wanta YouTubein kun dabarsaatti jiru argaatti jirtu. Warra rakkatan yommuu ayyaanni ga'ullee kanuma amma dubbataatti jiru kana yeroo inni jajjabeessu ayyaana kana akka isaan itti Waaqayyoon galateeffatan gammadanii akka oolaniitiif haga humna isaatii wanta qabu YouTubein kun kan hojii ayyaana wanta kiristaana tokko irraati eegamudha kan inni hojjetaatti jiru waan ta'eef isa kanaaf immoo nutu humna ta'uufii qaba. Namni dhufee isa gargaaru namni hamilee isaaf ta'u namni biraan hin jiru. Namni jiru yoo jiraate anumaaf kanneen isin daawwataatti jirtan hordoftoota keenyadha jechaadha. Kanaaf Sambee tuubii cina haa dhaabbannu humna taanuu fi hamilee taanuu fi kanuma caalaatti immoo hamileen isaa cimee hojii kana caalu jechaadha. Gargaarsa isa amma nuti toora Sambee tuubiitiin kan argaatti jirru kana caalaatti kanuma caalaatti biyya kan gargaaru darbee jechaadha. Namoota rakkatan kan gargaaruu danda'u mana amantaa hedduu garaagaraa kanneen kufan kan gargaarsa barbaadan haga danda'ametti cina dhaabbachuudhaatiif nuti humna ta'uu hamilee ta'uutu nu barbaachisa waan ta'eedhaatiif Sambee tuubii cina haa dhaabbannu humna taanuu fi hamilee haa taanuun jechuu barbaada. Kanaaf asuma irraatiin egaa irra deebuudhaatiin hordoftoonni Sambee tuubii biyya keessas ta'e biyya alaa taasisanii kanneen nu daawwachaatti jirtan baga guyyaa ifa dhaloota gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya ilma Waaqayyoo ilma Durbee Maariyaam Kiristoos Yesuus baga nagaadhaan geessanii baga nagaadhaan geenye. Dhugumatti egaa hordoftoota keenya waan baay'ee barattaniittu abbaan keenyas obboloonni keenyas waan baay'ee nuuf kaasanii barumsa guddaa baranneerra. Ani akka mataa kootti barnoota guddaa guyyaan itti argadheera jechaadha. Egaa Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gidduu keenyatti argamee jaanu gargaareef maqaa isaa kan kabajameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Obboloonni keenyas ana nama wallaala kana kabajanii as dhuftanii sagantaa kana akka hojjennu akka uummata akka barsiistaniif yeroon isin affeeretti illee tole jettanii argamuu keessaniif Waaqayyo bara dhufaatii lammaffaa isaatti mirga isaa isin haa dhaabu. Waaqayyo bara jireenya keessan hundayyuu isiniif haa eebbisuun isiniin jedha. Egaan hordoftoota Sambee tuubii hundumti keessaniyyuu guyyaan kun guyyaa addaa guyyaa gammachuuti waan ta'eef egaa faarfannaa wajjin faarfannaa kana malee immoo abbaan keenya Tsaadiqii qophaa'es nuuf eebbisuu jechaadha. Kanaaf amma faarfannaa faarfannee gara xoofoo nuuf qophaa'etti dabarra jechaadha. Indi
waaqni keenya maqaasaa kan kabajameef kan ulfaatee nuuf yaa ta'u. Egaan kanatti aansinee immoo abbaan keenya xoofoo nuuf qophaa'e kana nuuf eebbisanii gara sunitti dabarra jecha. በስመ ሥላሴ የተባረከ የተቀደሰ ይሁንልን። መልካም በዓል መልካም ልደት በዓል ይሁንልን። Sanyiin Addaam hunduu maqaa isaa waammannaa isa nuuf dhalatee fililleen faarfannaa bakka rakkoo keenyaa dafee kan nuuf gahee egaa lubbuu keenyaa inni nuuf ta'ee ni dhalatee garuu isa mirraa ni dhalatee nu fayyisuufi ni dhalatee dubroo Maariyaam irraa ni dhalatee waan nu jaalateefi ni dhalatee qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Waggaa hedduudhaafi dinni nu booji'ee mootummaa Waaqayyoo hawwii nutti ta'ee Isaayaas raajiidhaan akkuma dubbatee qulqullummaan hunduu abaarsa ta'ee ni dhalatee raajonni raajaan ni dhalatee ni dhufa jedhanii ni dhalatee galma gahee raajii ni dhalatee ilma Waaqayyootiin ni dhalatee qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Akkuma Waaqayyoo Addaamiif waada galee dhala sarraa fayyisuuf dhalatee waggaan 5,500 darbee bara araaratti nu ceesisatee ni dhalatee araarris ni bu'ee ni dhalatee gammachuun ta'ee ni dhalatee namni firgamoonni ni dhalatee wajjin faarfatanii ni dhalatee qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa. Magaalicha Daawit Beetlihemitti kabaja saadhisee dallaaloonii keessatti dubroo Maariyaamii qulqulleetti irraa qorichi addunyaa nuuf dhalateera ni dhalatee nuuf ta'e gammachuun ni dhalatee ilillee guddaan ni dhalatee wammaaniif bilisaa ni dhalatee dukkaanicha keessaa ni dhalatee qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa ni dhalatee qorichi addunyaa nutis ni fayyine ijoolleen isaa.